Egaa daawwattoota keenya keessummoonni keenya akkuma isin beektan arratti keessummoota waliin jira keessummoota keenya qabadhee dhiyaatan jira yaadota isin karaa garaagaraa nu barreessaa turtan nuuf ergaa turtan yaadota baay'ee jajjabeessoo baay'ee gaarii kan ta'anidha isallee fudhachaatiin jira akkasumallee miidiyaa keenya kana subscribe gochuudhaan kallattii garaagaraan akka nu bira dhaabbattan isiniin jenna utuu dhimma yaada keenyaatti darbin dura mee viidiyoo tokko laallee walitti haa deebinu. Utuun carraa Ameerikaan argatin yoon Ameerikaa dhaqee akkan deebi'ee galu beeka. Maaliif sitti fakkaate biyya Ameerikaa biyya Itoophiyaa irra baay'ee caala baay'ee mijataadha jireenyaafis maaliifis amma namni tokko baay'ee biizii taataa jireenyi kee maaloon qabdu sooshaal laayifii isaa dadhabaadha jedha garuu sooshaal laayifii qabaattee galgala galtee waan nyaattu yookiin mana kiraayiidhaan warri mana sii kireessan mataas naanneessuu irra sooshaal laayifii sana xiqqoo ishee dhiistee mana jireenyaa konkolaataa qabaattee jireenyuma tasgabbaa jiraachuu sii wayya. So jireenya Ameerikaa fooyyee qaba. Namni akka dogoggora na fudhatu hin barbaadu sagalee Ameerikaa dhaqee jibbeen galee miti. Jireenya Ameerikaa warri keessa jiraatanis beeku namni hundumtuus beeka biyya keessa jiraatamuuf hawwamuudha. Akkasiin jedhedha biyya waan barbaadde yeroo gabaabaa gidduutti gootu. Eeyyama daldalaa daqiiqaa 3 gidduutti biyya baafachuu dandeessu hojii hojjechuufi. So biyya gibira kaffaltee fixxee dhuma waggaa irratti yoo si herregamee ijoollee qabda maal ta'e gibirri kee si deebi'uudha si galee. Caalii viidiyoo amma ilaalle irraati waan tokko akka hubattu abdiin qabaamee yaada akkamii qabdati? Galatoomi gaazexeessaa birru yaada na laattee carraa laattee fi baay'een si galateeffadha baga warra kaanii dura laatin maaliif gaariin ta'u amma isaan ofumaa haasaa dhedheeressu kun olumaa gala namni kun dogoggora seenaa hojjete sirrii mini raafoftuudha. Guddadhee yeroo huumaan balbala sitti banu ofitti cufuun gaarii kuni karaa milkaa'umsaati inni kaan akkamitti dhaqodhe karaa inni kaan nan ce'adhee bishaaniin nyaatamaa jira caakkaa waan tattaanne keessatti deemee nyaatamaa jira inni kun karaa uumaan bane ofitti cufuu jedhama kun guddina farra guddina nama hin qabnedha nama sammuunsaa dhagaa nama sammuunsaa barnoota hin qabnetu lafa guddinaa dhaqee dhiise gara. Kun amma kun miidhama yookiin miidhama biyyatti fiduudha kun. Inni achi taa'ee obbolaasaa gargaare biyya isaa gargaare kun guddina tokkodha birru. Amma kun wallaalummaa ibsa. Gaddeebummaa mujujjummaa ibsa kun. Amma dursa laatameerraa fi maaliif immoo iyyaa? My God. Yaada kee suuta jedhii slow down. Ibsi. Yaada kee ibsi. Iyyin please birra. Birru. Birru. Olumaa gara gurbaa urraatuudhaan jedhe Profeesar. Profeesar maal jettu sin? Amazing. Waan si dhibu keessaa mucaa kana barsiiseera ani. Ilaa birru qaban gaazexeessaa birru kanaaf boolatti gadi fiiga mucaan rafa rakkinaatti kanaaf gadi fiiga. Karaa milkaa'inaatti agarsiisanii beekan ijoolleetti Profeesarii. Boolli jireenya keetti hin dhabamiin. Bara baraan boolla keessa jiraadha. Ilaa kanuma barsiisa. Boolli kee gada qotamu ammayyuu gadi qotami gadi jiraadhu ati. Ol fakkaatu gurbaa ammayyuu ol fakkaatu. Ilaa amma mucaa kana maali mucaa kana beekaan miidiyaarra dalagaa miti sirba beekaan socho'a beekaan miidiyaarra. Garuu mucaa kana gaafan ilaalu ani barsiiseeraan. Ashaaraa koo tan irratti arga mucaa kana. Bara 1948 natti fakkaata fulbaana 12 waaree boodee sa'aatii 8 pereedii 8ffaa. Barnootni galeeraa bara kana bara ammaa meeqadhaan amma gaazexeessaa birru bara meeqadhaan. 1948 jedhan caali. Maali? Jaasi maal ta'anii? Profeesar itti fufaa. Haa ta'u pereedii 8ffaa gara sa'aatii 9 rubirru itti barsiise mucaa kana. Yeroo rakkoon qabu Profeesar wanni sirreessaa. Bara sirreessaa.
maalati Caali. eessaa si gadhiisanii eessaa hidhanii si gadhiisanii Caali al tokko maal cal jechuun beeku mucaan kun Gaazexeessaa calluma jechuun hin beektu ati. Mucaan kun biyya hambaa jiraachuurraa biyya namaa shinti beetii qulqulleessaa dhiifama jecha kootiif Jechoota- daayiparii jaartiif jaarsaa jijjiiraa jiraachuurraa lakki biyya koo galeen kabajameen jiraadhaa jedhe. Kun maa inni badiinsaa? This is how you love your country. Eeyyuu kabaja amma biyyan akkas hin jettan ta'u. Amma jechan jedheen beektu ati caalii. Caalii. Kanaaf afaan kee cufi. Biyya kee gaafa jaallattu akkasi. Biyya isaa jaallate. Deebi'ee dhufe gaafa namni achi ba'ee achiin badu mucaan kun deebi'ee dhufe maal balleesse mucaan kun? Iyyummaa kee akka malee waan balleessine. Iyyoome hafi. Barri kee iyyoomu. Ila zariin kee iyyoomu. dhimma dhuunfaa. Iyyoomtu. Ilaali. Iyyuma malee maal beektati sila? Iyyuma malee maal beektati? Profeesar konkolaataa qabdu isin? Sammuu qaba. Konkolaataan qabu. Mana qabdu? Beekumsa qaba. Never mind. Maateeriyaalii nan bitu ana. Iyyooma jedhee isin hin abaaru tootaali keessa ibsitinis. Achuma keessa sababa ta'e iyyooma jedhee isin hin abaaru maal godhu waan qabdaniin isin abaaru maal godhu? Bilisa eenyu itti maqaan Bilis, gaazexeessa. Mucaa kana narraa dhufi. Anatu of xinneesse garummoo nan arrabsiine. Nan arrabsiine. Dhimma dhuunfaa keessa akkas hin galtan. Na arrabsuu hin danda'u mucaan kun. Na arrabsuu hin danda'u. Gara tooppikii keenyatti gaafa deebinu namni biyya hambaa deemee badu jechuun biyya gurguru jechuudha. Biyya gurguru jechuudha. Biyyi kun naan taatu biyya kana tuffadheera. Sobeenii biyyi kun naan taane jedhee biyya namaa keessatti jiraadha. Biyya koon tuffadhee, biyya koon gatee, biyya koon jibbee isa jedhutti nu fida. Kun maa inni beekumsi isaa kun what does it mean? What does it mean? Meeshaa keessan eeggachaa. Miira keessaa baa Profeesar. I'm sorry. Gaazexeessaa. Xinnoo dhimmi kun xinnoo emotional na gochaa jira. Blood pressurein koo ol ka'aa jira sababi ta'eef maaloo Caalii atis eeggannoo godhi gaafa softu. Eeggan kun amma anis miira keessa galeen haasee mamma hiyyummaatti gad deebi'uun namaa na gammachiisu. Profeesariin hiyyummaa keessa jiraachuu dargaggeessa kanaatti gammadaa jiru. Barsiisuu isaanii gaariidha. Jaalala biyyaa barsiisuu isaanii gaariidha. Jaalala biyyaa kan nuyi agarsiifnu qabeenyaa qabnuun dargaggoota yoo gargaaru ituu qabaatee micaa'uun biyya isaatti deebi'e gaarii ture. Inni malee amma biyya kootti hin deebi'e hiyyummaatti hin deebi'e akkas yoo boo'e. Isa biyya namaatti hojjetu biyya isaatti hojjechuu hin danda'u. Maal hojjete? Profeesar isin maal hojjechaa jirtu? Biyya keessan keessatti wanta qarshii ta'u wanta horii ta'u maal hojjechaa Dhaloota qaraa jira. Ofii horii hin qabu garuu generationiin anaaf horii kooti. Naagala maalitti qaraa Sabi anaaf yoomi badi biyya keessaa. Iyyuma ofii nyaachaa Yoomi sooromiin gaazexeessa. Tole jira. Narraa dhowwitamoo gaafa narrabsamu teessee ilaaltati. Akkasumini dhimma dhuunfaa keessa akka galtan isiniif hin ayyamu garuu Caalii atis of eeggannoodhaan haasa'e. Siniin gallemma gaazexeessaa. Ammas biyya laalee barbaadu. Anyways. Deemeera. Thailand, China, India, Indonesia, Asia. Deemeeraan. Biyyoota baay'ee deemeera. Anaaf haaraa miti biyya hambaa deemuun. Maal hojjettan gaafa Atamma gurraacha aneettee of jibbita gaafa chaayinaa deemtu. Jedhaniitu footoo si kaasu. Akkuma paarkiidhuma keessa bineensa jiru si ilaalan jechuudha. Ammas illee Profeesar sooromuuf maal hojjechaa ture? Akkuma eeggaddaa akkuma kaleessaa sammuu irratti hojjedhaan eettaniitu rakkachaa jiru. Sooressummaan kilaasifikeeshinii baay'ee qaba. Sooressummaa gaafa jettu sooressa maaliiti? Sooressi qabeenyaa jira which is good.
sooressi beekumsi jira which is great. Sooressi sabaa jira, sooressi nagaa jira. Baay'eedha psychologically seerosummaan baay'eedha. Sooressa isa kam jettati? Barsiisummaa tola jettuusin Profeesar. Barsiisummaan kaffaltii maallaqaa miti. Barsiisaa gaafa taatu ati dungoodha. You see? Imbobaataa ati gadi laafaa deemtaa. Maaliif jechuudha? You might say that. Garuu Amame barsiisummaa keessan kun horiitti hin argattan taanaan. si yaada kun aficis. Qireensaa laaqanan ta'a. Iniyyiin kaa. Caalii iniyyiin. Caalii maa iyyitaa. Caalii maalu slow down. Caalii calm down. Yaada kun fixa caalii maalu mana dhaadhitti geessi iyyi. Neetwoorkiin dhagaama maa iyyitaa. Samana daadhiitti barte achumatti mana daadhiitti geeffadhu. Profeesar gaazexeessaa ilaa ittiin mi'aatis dabarsi. Ijoollee karaa guddinaa qabattee tuteellaatti deebisnaa bor biyya guddeedhaatti naa himaa Profeesar kan kun dhagaani callis naan jechaa qabatee fi fudhachuun barbaadan koo. Inni iyyitaam kanaaf dhagaamu waan iyyituu fi yaada kee ijoo fudhachuun natti ulfaachaa jiran. Profeesar amman dhugaa dubbachuu fi biyya koo guddisuuf teellaatti deebi'aa jiran duddubbachachaa jiru. Ala 18 ol diibii guuteeraa 19ffaa guutee jira amman ni naan ba'u taanaani laman deeman. Biyya koo guddisuuf kun immoo dhalootaaf yaadu kun. Deemi miila waraabessa si nyaata. Silaas as teessee fayyanne which is good waraabessa tokkoof irbaata taataa jechuudha. Kun galii guddaadha by the way. Waraabessi namaa Profeesar al tokko dhaloota biyya kanaa deemeen biyya kana guddisa jedhuuni namoota karaa deemaniin akkamittiin waraabessi nyaata irbaata du'aa taatu jechuun in ulfaatu? In ulfaatu. Waraabessi namaa isaanii. In ulfaatu. Maaliif waraabessi it's an animal amma biyya keenya jiru animal right jedhama. Bineensi raayitii mataasaa danda'e qaba. Akka bineensummaatti. Gaazexeessa ilaali mirga waraabessaa dubbatu mirga namaa dhiisanii mirga waraabessaa mirga isa nama nyaatu wal fakkaatu. Isaan tokko waraabessaanis waraabessicha wajjin garaagarummaa qaban. Tokko amma gaazexeessa waan hubachuu qabne sirriitti qabachaa uummata baru. Amma bilbila sasarrii bilbiluu kooti. Gaazexeessa eenyu ture maqaan kee? Isinitti nima booddee tumpaas yaada keessanitti. Abbaa barbaadetti bilbila. Eenyu ture maqaan kee? Birruu. Thank you very much. Ilaa mucaan kun sarara darbaa jira. Isuma sirrii bilbiluu kooti amma. Bilbilee naniisisaan mucaa kana. Maaliif sa'aatii 24 keessa naniisisaan. Birruu. Garuu ilaa amma siyaana biyya biraattis almost biyya keenyaattis jalqabameera. Waraabessi iddootti tolchameetu hin daawwatama. Birruu. Ilaa galiidha waraabessi amma yeroo kanatti biyya tokkoof galiidha. Ati galii maali galchaa jirta Caalii? Galii amma galii biyyattii kanaaf galii maali galchaa jirta? An galii maali argachaa jira Profeesar? Maali argachaa jiran? Rakkina argachaa jira rakkina galchuu? Galii ati argattu dhiisi. Ilaa galii argachuuf moo maal hojjechaa jirta? Daadhii dhuguudhaan galii argachuun. Hin bu'inaa kanatti. Ija uummataa kun ittiin bu'inaa. Daadhii dhuguudhaan jedhe. Anyways. Morma koo kutuun sinii wayya kanatti bu'u. Anyways. Biyya hambaarraa deemanii slave ta'uura. An addanatti bilisummaa qabaadhee gabuu buluu koorraa garba ta'e quufee buluunaa wayya Profeesar. Isaan malee dhiisaas isa jettan kana. Dhiisaa. Akkas taanaan beeka. Biyyi kunis hin barbaaddu. Karaan eessaarree yaadna ku Profeesar. Maal gootaa? Neegaa nama na godhaasi. Maal ta'e mucaan kun? Caalii kallattii ittiin deemtu kan hin beeknedhaati kan Profeesarii wajjin akkana wal falmitu. Isan jedheen. Maal godhe? Isan jedheen. Maal naman taane wajjin na ramaddeeme obboleessi maal jettee namummaadhaan natti bu'aaru namummaadhaan natti dhufan gaazexeessa sireessaa deemi namummaadhaan namni hin bu'amu. Profeesar jechoota ulfaatoo irraa of eeggadhaa isinis. Namni
biyya isaa keessatti hojjetee profitable ta'uu danda'a. Profitable ta'uu danda'a. Biyya isaa irratti hojjetee ifa manaa godha. Bu'aa buusuu danda'a jechuu kooti. Naman jedhe immoo. Naman jedhee bineensa tokko hin jenne. Namni biyya isaa keessatti hojjetee sooramuu hin danda'an jedhe. Nama. Mirga namaatiin bu'inaa. Maarkisaat. Nama. Gaazexeessaa immoo isaan akka itti dubbatan maal calliftee laatati? Anis carraa silaadhaan caali. Carraasa kam? Waraabessaa diinaa olitti nu qabdee nu teessiftee nama sammuu dhalootaa nyaachaa jiru. Iyyummaatti nu hambisuu fi nama asii gad nu harkisuuf nu teessiftee kun gaarii miti. Anis lammatan dhufu isaanis immoo iyyummaa isaanii qabatanii ajiraatan. Maalatti sammuun kee qullaadha. Sammuun kee qullaadha. Sammuu qullaa akka keen argine caalii biyya namaatti deemeen garban ta'a jechuun qullummaadha. Akka gootu sammuun keenyas exercise barbaada. Like our body needs exercise, our mind also need exercise. You know what I mean? Sammuun keenya exercise gochuu barbaada. Sammuu kee exercise gochisiisi. Garaa yoo nyaate garaa yoo kuufe sammuu hojjechuun nan dhabu Profeesar. Garaa kee bira maaf higdaati? Isaa hidhe sammuun maaliin hojjeta nyaati? Sammuu kee hojjisiisiti sammuun kee nyaata sii fida. Nyaati teessee daadhii dhugaan argattu nyaata. Teessee mana daadhii ho'isaa akaayii daadhii nyaachaan argattu. Caatii qaamaan argattu horii. Akka itti naaseen agaa Profeesar isin gaa arraba dheerachaa itti mi'eewu gaazexeessatti himati. Obboleessu arrabni koo yoo dheerate sammuu kootu wayi arraba kootti mee arrabni koo dubbata. Si galee kanaaf I'm sorry wayi arraba koo dubbachuu hin dandeessu. Dheeratee gabaabbate dhaloota qaraa jira arrabni kun. Arrabni kee maal godha daadhiitti dhuga malee kan kee arrabni kee. Profeesar dhugaa dubbachuuf yoo ta'e isin gaddeebitu namaati. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e atis gaazexeessa badaa isaaniirraa garaagarummaa hin qabdu. Akka yaadamutti lamaan keessan biyyaaf waan fayyadamu qabdu. Machaa'eera mucaan kun maal jette maqaa kee gaazexeessaa? He's already off out or drunk out or knock out. I'm sorry, gazetesa. Already this man is dead inside out. Duera, machai duera namichukun. Duera, machai duera namichukun. I am so sorry, Oromia. I am so sorry, Ethiopia, to have this kind of generation. Baay'ee nama gaddisiisa. Yaa biyya kana du'a baattee jirtan gootonni biyya kanaaf lafee isaanii gadhiisanii atmoo duutee lafee kee as biqilchaa jirta. Profeesar Caalii biraas neetworkii waan hojjechaa jiru natti fakkaata. Neetworkii miti isatuun hojjenne. Neetworkii miti obboleessa koo. Caalii. Profeesar Caalii bira neetworkiin addaan citee waan jiruuf dhimma kana gara keessanitti deebisee. Thank you very much. Tuudhuma yeroo hundumaa cite. Yeroo hundumaa tuudhuma akkasuma cite. Sagaleedhuma namicha kanaa dhaga'uun jibbiyaan. Amma mucaan kun dhugeeti machaayiti by the way. Malee neetworkii miti. Anyways, gaafa yaada keenyatti deebinu. I feel so peace. Baay'ee nagaan argadhe neetworkii mucaa kana cituu isaatti baay'ee nagaan argadhe maal jette gaazexeessa. Mee dhimma kana gudunfinu Caaliinis waan rakkataa jiruuf sababa neetworkiidhaanii mee akkamitti gudunfinu dhimma kana maal akkamitti gudunfuu yaaddusi? Thank you gaazexeessa. Amma biyyi nagaadha, neetworkiin nagaadha. Mee atumtu gudunfe eenyu ture maqaan kee? Birru gudunfe mee atumtu gudunfe. I'll have given chance.
Okay, tole egaa biyya keessas ta'e biyya alaatti hojii hojjechuun agas rakkoon hin qabaatu. Inni guddaan eenyummaa nama sanaadha. Biyya keessas ta'e biyya alaattis namni hojjete jijjiiramuu hin danda'adha. Bifa kanaan guduunfeetan jira. Egaa daawwattoota keenya torbee dhufu sagantaa biraan aga walitti deebinutti turtii gaarii. Thank you very much gaazexeessa. Ela ani fatin geenya yeroo biraaf. Dhufeera gaazexeessaaf akkam qaqqabadhe niitootiin rakkisaa oole qaqqabadhee amma akkam hin fixxanii. Daraartu.